Inni kun gobazummaadha. Dubartii dubartii dubartiin akkasuma jabduu mini beektaa amma abbaa manaa jabduu dudduuba isheedha. Abbaa mana lammaffaa. Namicha hora Abbaa mana fe'annaan lammaffaa. gatan. Abbaa mana lammaffaa jabaa wayii jira. Hawwi. Wanti ana na fayyadne wayii si fayyaduu danda'a beektaa? Wanta si fayyadu wayii immoo ana na fayyadu jedhee maaf asirraa balaashaama? Hoon sii dhiise maal rakkoo qaba ittiin hoo jiraatte ati? Ati yaada kana isa sirriidha jettee isheen deeggarin. Seenaa Isheen bakka atti isheen kana. ittiin haa jiraattu. Innis ittiin haa jiraatu. Akkamidha tuutee murtaa'e waan kana. Like Maal jechuudha muramu malee waan hin muramne murtee. Yoo ishee fayyaduu baate tokko fayyaduu danda'a. Naannoo Suma dirqamadha. fayyaduu danda'a laattu. Itti yoo wanti yoo fincaa'e. Maaliif fincaa'aa jira laatoona? Hawwii gaafa du'e. Macheem karaa afaanii ta'a malee karaa isaa ture. Irraa citee gatee nama isaan fincaa. Walitti nu dhide doktoroonni walitti hodhaniiru adeera bara. Walitti hodhan ta'e walitti ashagan ta'e dogoggoraan dhaqee ilaalan immoo. Hara suphamee fiira. Garuu agilgilootii akka yeroo jalqabaa sanitti hin kennu jedhama. Ee agargulootii ala ta'a. Garuu torkii dhaqee sirreeffachuu hin danda'a bara. Humna dhabaa. Illaa abbaa jechuudha. Humna dhabaa bichaadha. Qallaan humna dhabaa ree. Hawwiin Abbaa, ogummaa alaa guddaatti abbaa. qabdi. Enerjii isaa keessa cita baara. Humna isaa keessa cita baara. Sirriidha enerjii enerjii tarak jedhu sanatu kiyaa tarak jedhee jedha. Miskiina wallaahi. Nama gaddisiisa wallahi. Hawwi wanni Baay'ee kun ta'utti garaa si nyaannes. Dasnee jedhe malee na dasnee. Maali? Hawwi. Itu jaalalleedha ta'eeyyuu ishee irrattan ka'a. Jaalalleedha. Ganaa waliin fuune dhimma walirraan qabdanii maaltu si maraachee tasgabbaa jedheen itti dheekkamuu nan danda'a. Amma warri kun nama ijoollee sadii moo afur walirraa qabudha. Nama wajjin jiraatee bubbuleedha warra har'aa miti. Kansaa maaltu isa ciibsare? Maaliif ciisan hojiin hojjetu? Hawwi. Hin dandeessa bakka kanatti. Of course. Kan argate immoo dhiira bichaadhaan irratti ka'uudhaaf fakkaata kan argatan. Dhiira Inni tun jiru nan bichaadhaan. tokko seera sun danda'u. Karaa qabsanii akkani maaltu na gasheessatti warra gara footoo ma arrabsu. Welcome. Kiyya. Kiyyaadha Hawwi maqaan kee. feemasii feemasii aanaa waayu tuqaa. Nagaa gaafadhasa ol gale. Yaada laachuu dhufe moo maal ta'uu dhufe? Salaamu alaikum kiyyaa. Miyuutii qabate. Thank you. Salaamata nurratti hin qarawuu yoo ol seenetumaan nurra rafamoo? Hawwi. Nama beekaa rafaa raayyuun gadi buuse qassa dheeti gadi bu'ee rafisaree fudhadhu tereen gadi buuse qaba. Siiga. Hawwi. Namichichi akka hojii hin dandeenye dubbateera haadhaniimi. Kanaan dura akka hojii hin dandeenye dubbateera. Hawwi si garaa si nyaatu garuu si yoota harka kee otoo ta'e akkas hin gootaatti. Obboleessa shunkurtii iyyuu muraan oola bara. Mal kun garaa mal na nyaata shunkurtii nu garaa na nyaanne. Hawwi akkamitti akkana jetta garuu maan hundi keenya iyyuu sumaan dhufne bar akkamitti abbalaashaan. Eeyyuu biraadha kan sagaleen deebisaa rukuttu gadi bu'e. Sagalee nutti deddeebisten hin jeeqee. Abdii sagalee deebisa. Abdii dhabi. Yaada laachuudhaaf dhufan immoo maaliif dhufan amma warri dhiiraa kun? What happened? Gaafan gadi bu'u jira galeessa immoo hin jiran ittiin. Obboleessa ol galteetta. Ol galteetta seenaan haasa'i. Hawwi. Amboo Waa'ee uma fattashu garuu Akkamati? rabbii fagalatti nagaa godha kana. Jira immoo akkamati? Sanuma waanuma gad deebi'e hin qabu. Eenyu silkii haasaa jira? Dhugaa. Gaafadhu kaayamandi. Kottu kottu maan irratti haasofta silkii. Kottu. Hin dandeessa beekaa. Siigaa hawwii. Ajandaa biraan qabdu. Jabaa. Wayyee brother. Ara hawwii wajjin haasa'uun hin sodaachisaa. Shunkurtii wajjin shunkurtii dhayyuu muraan oolaa miti kun akkamitti natti ulfaata jettee. Maal taate hin cimti intalli kun? Inde gar maleedha malee gar maleedha malee akka arrabaa kana goonan immoo harkaan woo. Maanni. Isheen waan murteedhaan tokkorraa na yaadadha waan ta'e tokko miidhamuu wayii tokko qabdi isheenis waan murtee dhufteedha namni dhageenya malee. Hin beekamu isheenis yoo tana tokko dabsitee dhufuu ooltu. Muruus baattu jallistee bira deemuu ooltu. Irra ciistee jallistee moo akkamti jallistee reemaa jechuudha. Maaluma diree itti buuti kaachi erga inni of wallaale. Hawwi akkamitti jallistee dhufte? Fakkii lafa keessaa qabu osoo maqaa nama balleessuuf narraa bu'i jira dafi narraa bu'i narraa bu'i barbaadu narraa bu'i. Hawwi tokko jallistee dhuftee siin jedhe yoo muruu baatte. Jirra. Jirra waaqa sodaadhu gadi bu'i maqaa nama balleessiniiti. Namaa fi shunkurtii walukulii goote shunkurtii dhayyuu muraan oola miti ree kun natti salphata jette bara. Ani koo yaadannaa malee namarratti akkas godhe jechuu kotee. Waa kan lafatti gatame argitee akkas goota moree kanuma namarraati bara kan akkas godhamu. Lafatti bu'aa wantichi. Waan hojii dhaabeedhaan. Waan hojii dhaabeedhis. Waan hojii dhaabe hojjetaadha dhalirraa dubbachuun ulfaata. Ara hawwi ani kana hundumayyuu si dhiiseera. Atumti akkuma akkuma si tole godhe. Waan akkana reera gubadhee dhugaa rabbi viidiyoo sammuu ganama gaafa inni barraa koo ofii kooti dabbaramee har'a koo immoo har'a rakkoo har'a koo immoo har'a rakkoo hojii kana dhiisuu laata dheetti yaade achi galgala ituun live irra jiru hojiidhaaf itti irra baastee madaamiin kan kooti jechuudha. Nama 1000 taa'ee mudannoo jaalalaa dhaggeeffataa jira. Galgala galgala fuudhaaf yeroo manni kun namni akkatti ol galu iyyuu hin qabu. Nama 1000 jala taa'a yeroo isheen miira addaa keessaa na baafte natti dhaga'ame. Hawwi qoyi. Hazzaan cinca'ee qoy yaada kompiitaraati cinca'een onlaayinii irraa bahee achumarraan latta dheeraa fida feen. Nama ati jallistee nan beekaa sin jiraatu koomentiidhaan. Eewudha. Nama ati jallistee harkatti kutuuf kaate kunoo nan beekaa caala tokko jalaa. Ara olluu galchi isa olluu galchi hawwi. Ee maqaan isaa Ulfinii kan gashaa. Gadaa morkaa. Nama atirraa jalliste kana yaa nutti himu. Hanna winnoon baay'ee jallistee nu beeka. Kunoo Ulfinii gasheera. Jabaa. Ah brother. Sobdee obboleettii koo hojii walitti nana qufiiti. Hawwiin illee na beetti garuu nan beettu amma garuu. Na beetti nan beettu. Hiika qaba garuu dubbichi. Waan isheen akkuma si beektetti na beekaa siiree siitaati malee. Maal na beetti malee maal taate hafe bareechitee na beetti abbaa isheen na barsiise. Gobees. Dhugaa rabbii. Hawwiin nama cimtuudha. Goota barbadeeti. Jabduu namaati. Ijoollee qabaa jimaataa keessaa qaxalee namaa qaxalee namaa nama akkasii hin jiru bara. Anni isheen ijoollee Dubaay waan akkamitti nama gabaa jimaataa taatu. Jedhamu hin jedhamu. Wait. Maali? Biyya dhalatan ilaa. Otoo Ameerikaa jiraatte iyyuu jechuudha. Biyya dhalatte dirqama himatta bakka biyya dhaloota kee himatta. Maaf Ameerikaan jiraan? Yoon sobe garuu soba naan jira. Miti moo hawwii? Sirrii. Sirrii. Dirqama himatamuu qaba. Ganaan gammadaa shoo irra Hawwiin nama irraa muraarti. Gammadaa shoo irratti ganaan dhiyaadha amma. Yeroon biyya. Are murtiin maanni yoo murtee lafatti hin gattu. Lafatti hin gattu hawwiin murraan afaan si keessi malee waa'een hawwii cimaadha. Are shiidha. Maa qurxii yoo. Lafatti hin badiin jettee takka erga sirraa ajjitee baduu irra gahe. Faayidaan qabu lafa bu'eetti rirmaan awwaalu wayyatte araboonni iyyuu allaattiin gaafa isheen duutu boolla qotanii awwaalu bara. Hawwi. Wayyi. Wayyaa Akkami garuu hawwii na bartee Isa irraa murame saniif sagalee taate moo ammaati? Isheerraa murteef sagalee taate mee yaada kee ibsadhu. Ladies first itti faranjiin gaafa odeessitu. Sigalee moo single? Dubartiif dursa kennaa itti faranjiin gaafa odeessitu. Ani immoo kanan guddadhe biyya faranjii keessatti. Isaaniif dursa Kanan kennite dhaladhe gabaajii jechuudha. maataatti yoo ta'u.